بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده بشيرا ونذيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كبجمتو تداوتو تكينيا ربين بكنا كيسا سنهاجرات جسو سغنتا كينيا كتا صدفاجي جورا mata duree kanammallee jechuudha duudhaa fi akhlaaqa islaamaa keessatti qaroomina islaamummaan qabu keessaa wantoota nuti zarazzaraa dhufne yookaan immoo lakkaahaa dhufne kutaa tokkoffaa keessatti lammaffaa keessatti walii himaa dhufne irraayii ammas ittuma fufne kutaa sadaffaa keessattis walii yaadachiisna jechuudha. Inni kutaa sadaffaa keessaas maal inni jennaan akkuma duraan himaa dhufne islaamummaan ilma namaatiif ilaalcha akkamii qabaa ilaalcha islaamummaan ilma namaatii qabu keessaa al-adlu waan jedhu islaamummaa keessatti wanni barbaachisaan akkaan barbaadamaa ta'e kan namni itti haaju adliidha jechuudha. Adli jechuun kan afaan amaaraatiin fitihii yookaan walqixxummaa jedhan sanaadha. Afaan oromootiin qaxxitaan hiikni jecha kanaa dhabamullee jechuun bakka garagaraatti hiika adda addaatti namni hiikkatullee adlii jechuun namni akka yaadasaatti waan barbaadetti amanee kuma rabbiin mirga kenneef faman shaa'a falyu'min waman shaa'a falyakfur akka rabbiin ajajutti gahee bahee hoogganaan hoogganamaa irratti osoo hin ta'in tokko osoo hin miidhin namni hundinuu nagaan jiraachuutu adilii jedhama. Wayartabitu islaamummaan haqa ilma namaatii wajjin walitti qabsiisee dubbata jechuudha. Adiliin biyya tokko keessaa dhabamtee jennaan biyyi tokko nagaa taatee jiraachuu hin dandeessu. Hawaasni tokko yoo adiliin keessa hin jiraanne manni tokko bultiin tokko turuu hin danda'u jechuudha. Adlii yookaan fitihii kan jennu ilmi namaa kun akka inni walqixxummaan jiraatu yeroo jalqabaatiif namni nama barsiise rasuula rabbiiti sallallahu alayhi wasallam ofirraa kaasanii nama barsiisan. Rabbiin keenya gaafa nu ajaju ofirratti illee otoo ta'ee ragaa bahaayinun jedha. Waan balleessite tokko otoo dhuma ofii keetii balleessite ta'e ofumatti illee ragaa bahi. Adilii jechuutu isa kana. Guyyaa wahiidhaa zabana nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam dubartiin warra zarii kabajamaa taate Qureeshii keessaa kaan zarii Makhzuumaa kan jedhamtu Hanna Wayhat warra gosaa beekamtuudha. Gaafa kana gaafa seena Hanna hattee jettu jarri asliin isaanii Yahudaa. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam namni Hanna hate ka shari'aa islaamaatti harka isaatti murama. Dubartiin kun xukumiin islaamaa irra hadhaabatuu jedhan nabi Muhammad. Xukumiin islaamaa irratti raawwachuu qabaa jennaan didan jarri. Didanii sahabaa tokko Usaamaa ibnu Zaydii kan jedhamu rasuula rabbiitti ergan sallallahu alayhi wasallam. Usaamaan akkaan waan rasuula rabbiitti dhiyaatuuf nabi Muhammadin bira dhufee yaa rasuulallah jaarsummaadhaan ergatanii jaarsummaa isaanii kanarraa qeebalaayii jedheen nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam baay'ee itti aaran Usaamaa ibnu Zaydii. Ati seerri rabbii xukumiin rabbii hojiirra ooliniidhaaf jaarsummaa deemta ati jedhaniin. Wallaahi jedha rasuulli sallallahu alayhi wasallam walladhii nafsu Muhammadin biyadihi rabbii lubbuu Muhammad harka isaa jirtu natti haa ta'u isaanin kakadha law anna Faaximata binti Muhammadin sariqat لقطعت يدها وتو فاطمان هنتل محمد صلى الله عليه وسلم مجانكي ألكي يا روحين ترونكي يا كنكي سابات فاطمان كنكو مجان كنكو أتوسين حتى يجد النبي محمد صلى الله عليه وسلم لقطعت يدها ربي لبون كو هركسا جرونن ككد هركسين تيمور مليهن نيسو جد النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Seerri rabbii mana kootti hojiirra oolaa mana namaa duwwaatti nama biraa duwwaa irratti yookaan zarii biraa irratti kan deemu mitii jedhan nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Seerri rabbii mucaa koo irratti illee hojiirra oola jedhan. Ashraful hadiith hadiitha guddaan walqixxummaa islaamummaan qabatee deemu labsaa deemu
akkaan akka taappellaa guddaatti ibsu jechuudha. Hadiisa kanaa olii hin jiru. Gaayaa dubbii macarrashaa yookaan xumura dubbiidhaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mucaan kiyya utuu seenatte harka isheen irraa mura malee hin dhiisu jedhan. Yaa macshara Yahuud akkam akka amantii keessaniitti jennaan nuti akka amantii keenyaatti harree gurraattii irra keenyee cilaattiitti dibnee gabaa naannessiina nama waa hate jedhanii kijiba himan jechuudha. Haadha huwa al-cadl waan Nabi Muhammad ilma namaa barsiisan laali. Mana isaanii irraa jalqaban jechuudha. Ilmoo isaanii irratti murteessan jechuudha. Ati yaa daa'ii islaamaa seera rabbii jalqaba ofii keetii mana kee keessatti hojiirra oolchi. Yaa nama islaamaa otoo nama biraadhaaf diinii kana hin himin dura mana kee irratti hojiirra oolchi seera rabbiidha. Walqixxummaan jalqaba mana keenya keessaa yoo ka'e ollaa keenya gaha, hawaasa keessa bal'ata, addunyaa hunda wal gaha jechuudha. Wakaana sallallahu alaihi wasallam yanhaa kadhalik akkuma kana Nabi Muhammad waan isaanitti dhufu waan isaan gattamu waan isaan mudatu keessatti hojiidhaan yeroo agarsiisan sahabotallee yeroo isaan dhorkantu jira jechuudha. Maalirraa akka isaan namatti hin buune sababa Nabi Muhammad jedhanii akkas jechuun guyyaa tokko namichi Yahudaa wahiidhaa Rasuularraa sallallahu alaihi wasallam wayi fudhate. Afwan rasuulatu Yahudaa sanarraa waa fudhate liqeeffatan jechuudha. Liqii Yahudaa fudhate tun taane rasuulatu irraa fudhate. Irraa fudhatanii liqiin kun isaan bira turte. Isaan bira turte guyyaan liqii geesse. Guyyaan irra dabarre gaafan bira turte jedhu bar. Guyyaan liqittii geesse guyyaan liqii isaanii itti deebisan. Ija guyyattii sanarratti namtichi dhufee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkasitti dudduubaan isaan qabee antum yaa banii Haashim isin yaa ijoollee Haashim ashaabu muxul warra haqa namaa obbira tursuudha isin jedhee rasuula rabbiitiif zarii isaanii kana tuqe. Gaafanni akkas jedhee dubbatu Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu seefii isaa luqqifate. Namicha Yahudaa kana morman irraa gata yaa rasuulallah jedhee Umar jarjaraan gaafanni seefii isaa luqqifatu namichi rifate. Subhaanallah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashrafal khalqiin أبان فتحي الدنيا كنا مال جرانين دعوه فإن لصاحب الحق مقالا إيسان متسكن جرى رسول صلى الله عليه وسلم فإن لصاحب الحق مقالا أبان حقا جتشك أبا وان دبت وهي وان آري دبت وهي كبا مالا أبان حقا را برنا براك أبا أبان حقا مقالا جتشا وهي قباتشو دنداتي إيسا جل الرسول ربي صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله نمازر إيساني توكي كنمني إيساني الرافل مي أكني التنبوني مرقى سابر الآبتني إراد أركن رسول صلى الله عليه وسلم فتحين كانت عليه السجرة عدلين كانت عليه السجرة هذا هو كروم من إسلامه كان بر أخلاق الإسلام نما برسيسو كان أخلاق تنوتي أمة برسيسو كم نوكان جتشو هرنا نمني توكو يو توكامي نما سيتو كسانا أتي نما سيغرغاري توكو أكا وداجة كيتلالتا أكا نما جارلو كيتلالتا إمامي توكو مسجد كيستي يو توكامي إمام سانا نمني نما توكي سانتي والغوري إلو لا مالو لجتشو كيامت إمام نسون عدل برجراته جنان نمو ما إساتو كسانا ديني برسيسي سفر رسولا كان الرافرته وانو بچيسو قبو سو بچيسو قبا ملي غري والقودي والفارقي ولرتي طلاتومي ولرتي دولي كورين أبلو كسنان جد إنو كنا كس جد والله تو باريا كينيا كيسا ديمتاني أمتي كينيا أرغتاني أكثر المساجد مسجدني مساجدني باديا كينيا كيستي أرغمو مغالا كينيا كيستي أرغمو مرت هندسا يوجد في خطر كبير في مشكلة كبير ركو قدا كيستي يريد سبب ماليتف إنم تكاري هبنو ديني أبودان قرأوني هبتشون ضد رسول ربي صلى الله عليه وسلم نمو ما إسان تكي فيدو دوبان إسان كابي كان دعوه فإن لصاحب الحق مقالا
isaatti na jalaan bu'inaa hin tuqinaa jedhan bar abbaan haqaa waan fedhe dubbachuu danda'a maal taatan Umar jedhanii garuu guyyaan liqiidhaa hin geenye har'uma sa'aatiin isaas hin dabarre deemii dhaqii fidiif jedhaniin Umariin manatti erganii waan daynii yahudichi biraa qabu wahii fidaniifi Umar jedhaniin ati waan rifachiisteef atis dabalii kenniif jedhanii akka Umar illee kaasaa kaffalu mooraalii jechuudha bar moraal kaasaa kan mooraalii namicha sanaa tuqameef illee akka inni kaffaluuf taasisan rasuuli rabbii sallallahu alaihi wasallam bar yahudaadha namichi nam sana booda maal godhe deemee dhiqatee dhufee ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah islaminaatti gale jechuudha kana wanni rasuulli barsiisan kana wanni san gochaan agarsiisan kan biraan rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam kan gocha isaanii irraan darbe jechaan illee ni gorsu jechuudha nama akkamii gorsu nama ummataan deemu nama waa murteessu ni gorsu akkam jedhanii gorsu فإذا جلس بين يديك الخصمان آتي قافة مرتينا ما مرتسد نمني لما والمقوتي دافيوت في سبيرا قتاء جرن فلا تقضين حتى تسمع من الآخر كما سمعت من الأول حديث صحيح كيست نما جلقب دبي إرى لقيس قفا في مرتسين جرن نما جلقب دبي ستمة قفا في مرتسين حتى تسمع هم نما إسا اتئانو همتما سنمو دبي سرافوتي وان نجد سنة ركو جرتو سنة أنقا دباسوتي مرتسين جد الرسول صلى الله عليه وسلم فإنه أحرى أن يتبين لك القضاء دبيتو أدسي بهو سيتو ملاجان نمتكو جلقب مدفي يا شيخ يا بلو أبلو كسنا قولي نتومي داري كوش أبسي سنقا كوش أبسي كان نميدي كان نقولي جري وان شكوا في دهيمت أكو ما نجيس سنام فوتي نارينيف أكو ما جيس سنا يار اللينكننيف حتى تسمع من الآخر إسهيمة ميسنا سوامي هنگا دبسيتي ركو سالمان قدو جرو غافا سنا إفسيبها مرتسو في اللي نما تلاجت شور جلقبو ما نجين يراكاني دبي مرتسون انتاتو رب كن سبحانه وتعالى يرون قرس مالجرا يا أيها الذين آمنوا يا ور أمنتني إن جاءكم فاسق يونم فاسقا دبي كرار ربه وهي دبي سنت في دي سنهم فتبينوا أنت دبا فتا أن تصيبوا قوما بجهالة ولا لما نتني نمتني فتصبحوا على ما فعلتم نادمين وأنما تبقى سنتمو قنا جلد وطنوبات إنما تبقى جيتشانا تو قوتشانا تو أبلو كسجد يرمى ميديا روان ديم عدلي بالإسادي ما أهاجر أبلو كسجد أبلو سري رجل أبلو كسجد أبلو سري رنجل otoo humaa tokko adda hin baafatin murtii murteessaa oolla jechuudha halkanii guyyaa humaa tokko otoo nu hin galin yaada keenya murteessaa firdii kennaa kun akkas ta'e kun sirrii jedhe kun sirrii hin jenne laa ilaaha illallah kanatu abalu sirriidha abalu sirrii miti murtii kennaa oolla garuu rabbiin keenya yoo namni dubbii hamaa wayii isinitti fide dura adda baafadhaatu waan murteessin nuun jedha kanaaf obboleewwan rasuuli rabbii sallallahu alaihi wasallam jireenya isaanii keessatti adalii ummata barsiisan walqixxummaa ummata barsiisan haqa dhuunfaa haqa maatii kan hawaasummaa kan mootummaa kan gillee tokko otoo nambisin walitti qabanii nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilma namaa kana barsiisan hattan barsiisuu duwwaa miti
gara laafummaa isaanii keessaa namni tokko sahabaa keessaa yoonni daynii fudhatee otoo hin kaffalin yoo kan akhiraa seenu ta'e yookaan du'u ta'e yoo lubbuun kan jiru ta'es furmaata kaa'uuf kan lubbuun jiru yoo ta'e zakaa walitti qabanii kennu kan du'e yoo ta'e yoo haqi dayniin akka hin hafne nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa'alayya wa ilayya gara koo kottaa adarra jiraanatu kaffalaa jedhu walitti qabanii kaffalchiisu jechuudha. Maaliif namni tokko nama bal'ame akka inni hin deemne tokko namni miidhame jedhee akka inni mataan teenyeef har'a rakkoon keenya guddaan bakka kana wama dhageenye yoo gurraan fuune keessa kaane Shaabalu akkas jedhe inni kun akkas jedhe miidiyaa hawaasaa irratti wanni gadhiifamu namuu halkanii guyyaa wal lolaa mataa otoo dubbii addan baafatin otoo waan hubatin kun adiliin gidduu namaatii dhabamuu irraayi namni gar tokkee qeentee qofaan deemuu irraatii jechuudha. Kanaafuu adilii yoo nuu gale yoo adilii hubanne jalqaba ofii keenya irraa eegalla achii kaanee hawaasatti gabbaasna jechuudha. Akkul kafaalati fil islaam kuma kana islaamummaa keessatti adilii irratti dabalata islaamummaan kafaalaa waastinnaa yookaan wabii sa'atii isaan itti fudhatantu jira rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam hattan waan dubbataniif waan godhan keessatti ana sirraa gahaa yaadda injanii sa'atii isaan ilma namaa kanaaf itti wabii fudhatantu jira. Kun maal jiraachuu irraayi adiliin jiraachuu irraatee jechuudha. Gidduu keenya adiliin utuu jiraatee addunyaan kun guutuun nagaadhaan jiraatti. Wanni biyya lafaa kana wal tumsiisu nuukileera oomishiisee boombii oomishiisee addunyaan hundi wal gubaa jiraattuuf sababa adiliin gidduu isaaniitii kaafameef jechuudha. Sababa ilmi namaa kun waan wal qixxummaa jedhan kana of keessaa balleessee selfish yookaan of jaalatu qofa waan heddummeessineef jechuudha. Namni of jaalatu adiliin qabu namni of ittoon adiliirraa fagoodha. Kanaafuu في حضارة الإسلام قرون من إسلاما كيست أخلاق الإسلام من ما قرسو كيست توقع عدلين جرين كيست عدلين هجرات ولو على أنفسك أتوم لبوك يرتي الليتي وان بدي أفرت بسكروا لي أفا منزيس لبوكا كي وفتم عندكو قرير أبكارو قرار رنج رجل وفتمي يهوس كار خيري رجرتا يهوس عدلي رجرتا ربي ورد أجهي اتفايدا منو هاتايسو وان دبنين تقو قرى كينيا ربي ننقبني ارقا كينيا مربي أمته هندما نفقه من قلب إلى قلب سليم قلب الراقر قلبي نقاقيسي يوم القيامة نولي سن اللي ورد فايدا من جنة كيس سيني الحمد لله الذي أورثنا الأرض جنة كان ربي نالجسي قلني كان ساتي جئ ور ربي سافارسو ربي نهاتايسو sagantaa keenya kutaa sadaffaa asumarratti sanarraa gabaabsina nurraan fagaatina haga sagantaa kutaa arfaffaa walitti deebinutti fi amaanillah salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.